Allah Allahumma ma jedhee waan biraan jenne. Yaa Rabbi, yoo wanni namichi kun qaaqu kun dhugaa taate malee, yoo wanni inni jedhu kun dhugaan tahin, waan naan jedhe maqaa maqaa kiyyan ta'in ka inni natti baase argite, waan inni qaaqee kana harka wanni ati naa kafaltuun, Rabbii kiyya, dafteen ajjeesinii umrii kaahi jedheen. Umrii ture waliin deega itti naa marra'i jedheen. Deegatti deega bichatti hin dhiisinii, kotteen isaa fuutee deemteeni balbala salphinnaa kullii isaa haa dhaabdu, yaa Rabbi naa dhagahi jedheen. Saffaa salphinnaa malee saffaa karaamaan dhaabatini. Namni suni umrii turee manguddoomee, gosti salphinnaa kulliin isa biratti wal geettee, aggaarri isaa kun gadi biqilee lafa arguu dadhabee akkanatti ol jedhee ilaala. Jaarsi qadiimni hintala durbaa ta'e reefu harmi itti dhaabatu jala fiigee qunxuuxa. Gadaa kabajaa fi hormataan guutamte san keessatti. Gadaa kabajaa fi hormataan guutamte qarnii duraa san keessatti, khayrul quruuni qarnii. Maalumaan akkana budaan si nyaatte jedhaniini, asaabatni da'watu Sa'din. Waan Sa'ad Rabbii ofii natti kadhateen dhibdeen tun na mudatte jedhee bakka mara deemee himaa deema. Walirra ejjechuun musiibaa akkanaa fida. Walirra dhaabachuun dhibdee akkanaa fida. Kuni halkan lamaaf hin tolle, halkan lama si dura jira, si mara tokko tokkoo keeti. Halkan lama. Halkan jabduu takkaa sirraan dhufin. Halkan jabduu halkan sirraan dhufin. Halkan ati maatii kee keessa bultee duutee achii si fuudhanii warra qubuuraa waliin mana hin beeyne, amwaata qabrii waliin bultu. Halkan akkanaattu si dura jira. Halkan kalee osoo haajii, sheeka, mootii kiyya, gooftaa siin jedhan janaazatti jijjiiramtee, sadiif sireen fuutee firaan wajjin afaan qabriitiin si geettee ashaabal qubuurii waliin mana san bultu. Mana booroon isii lahdii, ka hawaan isii saaloonaa, ka kabaan konfii hagay geettu, bakka itti badiimisa kan kee namni quba hin qabne san deemaa jirra waan taaneef, sodaan Rabbii amaana. Sodaan Rabbii amaana. Waa faarsuu baradhaa. Waa faansuu hin baratina. Waa faansuun nama faansan sanirra faantuu qe'ee nama fiddi, ilmaa ilmoo ofii keessaan nama baafti. Gaafa kitaaban baratin Oromoon awwaara kotteen alaa galaniini jazaa badii afaan ofiitiin alaa galaniin jettee badii eeggatti. Gaafa kitaaban baratin. Gaafa leenjii hagana ga'u hin qabne. Halkan lammataa, halkan bariisaan isii arasaata mahsharitti ati bariisifattu. Leeylatun sabihatuhaa ilaa arasaati mahshar. Waan har'a goote fudhachuuf jecha achi deemta. Waan har'a dalayde fudhachuuf jecha achi baata. Waytima achi dhayxe hoo'u jedhanii sitti hin kennan. Dhaabanni hisaabaaf ati dhaabattu miqdaaruhu 50,000 sana. 50,000 sana. Yoo kun nuu gale, carrama waan kokkerruu hin baana moo hin baanuu? Haasa'uun ala wayita waan namaa haasa'u hin qabna. Carrama waan namaa dubbachuu fafa namaa ijaan arguutuu hin qabna. Hanqoo namaa arguu hin qabna, hanqoo teenna malee. Halkan bariisaan isii arasaata mahsharitti achi bayuu jazaa kee fudhachuuf. Barii gaafa sanii murtiin godhamu yookaa ulfinna abada yookaa salphinna abadaa. Halkan tana lamaan ija keessaan dhabina. Jaalattanii jibbitanii waytiin tunillee teessan, isinillee ka waytii kanaati Rabbitu isinitti kenne. Nama tayaa jiraadha. Bal nama bichaa miti, nama namooma qabu tayaa jiraadha. Ummata Gazzaa ka halaakarra jiru, nama insaaniyyummaa qabutu rizqii fe'ee fi itti deemaa jira Yahudaan. Insaaniyyummatu akkas godhe. Insaaniyyummaa fi rabbooma wanni jedhamu isin bira barbaadama. Hayaa'aa fi kabajaa fi hormata wanni jedhamu illee isin bira barbaadama. Siiraa duyda duuba deebinee yoo laalle, kabajaan nama diinaa nabii keennaa qabuullee ummatuma kana bira jira. Ummatuma kana bira jira. Bifa akkanaatiin.